more 5,000 more 5,000 lakkoomsa kiyya duwwaa 5 66 38 84 duwwaa 5 66 58 84 ma'asalaam. Liibiyaa irraa hin beeku kan Liibiyaa kana xiqqoo nuuf barreessa. Barreessinu jalatti. Hin beeku. Araboonni isin fudhatanii deemuu danda'u. Warri mana madaamii jirtan Ameerikaa isin fudhatanii deemuu danda'u jarri. Galata raafa. Walii barreessaa warri qabattan lakkoomsa. Sinitti hin deebaa daqiiqaa muraasa ni eegaa. Sa'a bitaa ummatichi kun na eegaa jiraaf taa'e. Ummatichi Shesaabit. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حبيبي كم؟ جرتوا يا لا. بروجر والله الحمد لله. كمي؟ الحمد لله رب العالمين. عافيتكم؟ بريدو سيجر يا حبيبي. أنا كان جراتنا الحمد لله. من ما تقول لك كيس هذا نمني يا ربي إني أوصلوا كني نتوه يقارسين. إيه أما أنا ديني. إيه وريدا ما شاء الله. أفورا بقى ندي بني شسابيتو. وريدا ما شاء الله. وأنا كان جراتنا الحمد لله. ولما نوبي بجراني أباك السالمين. Abbaa qissaa yoo jettan qissaa yeroo maqaa guddaa qaba yookaan abbaadhuma oduu yoo naan jedhamu fayya malee. Ala barnoota guddaa namaa dabarsa ikhlaasa rabbi siifaa godhu waan hunda caala. Wallaahi sii gammadee rammoo sitti hin dubbanne malee kan itti waraqatuma biyya sanaatti deebite. Alhamdulillah wallaahi waa hedduu ture egaa alhamdulillah rabbil aalamiin wanni hin dabarre hin jiru. Wallaahi. Alhamdulillah rabbil aalamiin gaariidha alhamdulillah. Alhamdulillah. Warri lakkoomsa ustaaza rabbii keessanii dhanaa erga ayyee qabadhu kun amma sitti nima waan namni lakkoomsa na gaafatte duwwaa 5 66 5 8 3 4 8 4 kuno amma sii kenne isaa
faddalaaka dubbadha Nana labara turta fakkaata turte eegaa turre. lallaba wanni ta'e niitorkiitii riippoortii godhaa turan natti fakkaata. Akkasii. Sababa kana taappiin hin barbaachisa yeroo isaan riippoortii godhanii mee koppii linkii godhan mayyuu yeroo isaan riippoortii godhan yoo taap godhan malee rakkoodha. Akkas dhugaadha ijoollee koppiliin bareechaa godhame. Mallattoo tiiktookii illee darbaa ijoollee akka jiran mallattoo tiiktookii fa'aa ol darbanii manneen sirraa hafaa jedhani. Maal beenna waliisa kadhattuu taanaan ni sodaanne saddaqadhaa yeroo jennu. Wallaahi seerri akka jiran seerrata akka jirti ijoollee waan ijoollee jala dhageenye waan ta'eef inshaallah nama hedduudhaaf waa kadhataan fakkaatu inshaallah. Naannummata miskiinan na hordofa warri waaqa qabdu kun nan hordoftu bars kanaafuu wanni jedhu. Tarii rabbiin nama kana bira tarii wanti gaariin jira maaltu beeka. Anu ummatuma miskiina kanan natti tola. Wallaahi akkas dhugaadha wallaahi. Nama namni faarsuuf nama namni dhaadheessu duuka suuraa keetii hin jaalladhu man. Maashaallah tabaarakallah dhugaa keessa wallaahi. Nama olii nama keessumatti nama sooressaa wajjin jiraachuu yeroo hedduu dhukkubbii mataa namatti fidanii warri waan jedhanu nama ofii gadii wajjin jiraachuutu gaarii jedhani yeroo hedduu. Anammaa fakkeenyaaf jechuudha namootuma beekamoo jira jedhaman giddii namoota hedduu argeera. Giddii suuraa na qabanii na kaachisu malee natti hin tolu natti. Maashaallah tabaarakallah. Miskiina kuno wallaahi. Itu kuno amma miskiina faa kana duukaa amma biyyatti yeroo amma mana nyaataa faa dhaqee waa nyaadhu nama saachuun wanni tun taane nama maraatuu faa duukaan naqee nyaadhani mana nyaataa. Maraatuu dhakaa namatti darbatu karaarraa. Allahu akbar. Allah ya Rabbi amma faa Rabbi biyya isin hin galchini jedhan malee osoo amma biyya galtanii qalbii isin jabsabeettanii nama gabaa kana keessa yeroo deemtan rakkataan Itoophiyaa kuni yeroo gaafa nasii galu masgiida naannoo Beetlehee ustaad Abu Sabraddiin bira nagee Abu Razaaniin bira nagee gaafa kana rakkataan Sooriyaa minaminiin kun achi masgiida fuuldura taanu yeroon birii dhibba baasee kennuuf naan jedhan Abu Razaan hin garre kanaan jedhan awwala kanan beektu dhibba kennita booda birii tokko kennuudhaaf si rakkisan jedhan maal hin jedheen hin beektu naan jedhan yeroon gadi bahu erga manaa kaane hanga dandee salaata magriba salaanii mana qabnu rakkataa dhiqqaati nama kudhanii ol bira darbatama. Rakkataa isin kennitanii fi dhiibtanutu hin jiru kan isin hin rakkattu waa kennitanii kan isin hanqatu isin hundisaa rakkataa kaan beekaatuma rakkataa namoo jettanii kaan immoo booda yeroo dhageenyu hin rakkataa miti warri kana hundi kun rakkataa miti garuu kan qalbii isin cabsu rakkataa kan isin beektan rakkataa qoraan dugdatti baattee deemtu teessee qodaa wayii waa gurgurattu waan akkana rakkin irraa mul'atu yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa min at-ta'affufi siimaahum fi wujuuhihim laa yas'aluuna an-naasa ilhaafa jedhamu wallaahi nama hedduu biyya keessatti argine magaalota hedduu keessatti niqaaba si uffattee teessee boqqolloo waaddii teessee danfisaa danfitii yoo ati jireenya si gadi gugguuftee gaafate yeroo hedduu yeroon gaafadhu onnee nama cabsa wanni jarri himan wallaahi waan jarri akka jarritti jiraataaranu nu birrii gurguddaa dhabnee rakkannee mataa dhukkubsine biyya baarraa jarri haadha ilmaan shanii haadha ilmaan jahaa teessee boqqolloo waaddee birrii 20 irraa argatti. Wallahi birrii 30 irraa argatti. Yaani jara akkana gargaaruudhaaf otoo galtanii qalbiin rahmatummaa qabu magaalaa keessa deemuu isin sodaachisa wallahi. Mana nyaataa fudhattanii warri nyaataa kun Itoophiyaatti ooficha isaan nama oofanu laa hawla walaa quwwata illaa rakkataa kana. Gaaf tokko immaa kiyyaa wajjin magaalaa dhagnee magaalaa Jimmaa jirra barri kulloo bakkee namu jira umaree innaan hoteela bareedaa tokko jira beekamaadha. Immaa kiyyaa haadha manaatii wajjin jirra isaa wajjin nyaata wayii biyya sanatti mandii waan jedhamu kanatti lukkuun tokko sumaan birrii 500 isinitti hima lukkuu birrii 500 ajajannee ruusa wajjiniin teenye nyaatarra rakkataan tokko dhufee ol galeennaan warri achi mana nyaataa kun warra tujjaadha umareen beekamaadha magaalaa Jimmaa keessaa jennaan bishaan maraqii itti kennaniini deema siiraniin bishaan maraqii isaan itti qicanii kennanii fi deemii jedhaniin isa kanan argeen fuulleetti maal rakkate laatee baabaan jedheen kotta mee wajjin nyaannaan jedheen sodaate kotta wallaahi jedheen yeroo dhufu mammaan koo shakanii taa'ee nyaatu taa jedhaniin mammaan koo nama naan yeroo taa'ee nyaatu taa'ee jennaa yeroo taa'ee nu nyaata quufneerraa ka'uu kaaneerra garuu ruusni immoo baay'ee tafe nyaatee isii hafte kanoo maaliin godha gaa'ennaan kiisitti naqadhu ijoollee kooteedhe wallaahi onne ilaalaa bakka maal habiibi nu nyaannee quufneerroo waan barbaadde godhi kan jedhee yaaki nu nyaannee quufneerroo innaan nu wajjin nyaatee keessi hafte keessa naqatee yeroon gaafadhu ateenyuun arridaa abbaa diggaan jedhama nama fayya qabeessan ture nokkoo namni kun fayya qabeessan ture waddeessa yaabeetu waddeessa irraa muka muru
hawaa kana bu'ee caccabeen kunoo daakamee fayyaa dhabee miliki yanarraa muramoo ennaaneen akkanarraa muree kakadheen abbaal maashaniitiin aan jedhe wallaahi waan goonu dhabnee fi manuma liivii ijoollee seennee fi wallaahi birrii 3,000 gaafachirraa kashii ijoolleen akkaawwantii wargalchinaa fuudhee kenninu inni takkaa umrii isaa 5,000 ergeen beekunni gammadee ashaqii of dhabee alhamdulillah inni hamma tokko birrii walitti qabnee fi birrii 17,000 gaafa walitti qabee 17,000 na biraa qabdeedhu gammadee daangaa darbee maaltii wayyagaa dhufee biyya keessa dhufee goromsa wayii dhufee sii bituun jedhee mana baadiyyaa qabdame jennaan isa miti yeroon kun yeroo facaasaati liqii namaa wayii 10,000 irra jira isa kana narraa kaffalii kan biraa immoo madaabaraa naa biti naan jedhe xaa'oo naa bitiitii naan jennaan baroo dheebrii kanaan wallaan xaa'oo bitatee wanni hamma tokko minaa facaafate jira bakka qalbiin keessan hin danda'u beektanii ofii gargaaruutu nan qabdanuu yaani wanni inni keessa jiru abbaal maashanii ta'ee magaalaa keessa deemee magaalaan addarraa keedhaqee magaalaa jimmaa keessa naannaa oolee yeroo makiinaa taraa makiinaa geessu wallaahi warra makiinaatiin isin yeellaatu nu kanaa maallaqa godhatte naan mina gabbaanyaa inaa makiinaan keenya naan jedhan makiinaan keenya nu kontiraataa ofarraa habiibi yoo 200 kafalu lafoo jiran yookaan bu'ii jedhaniin rahmatummaa tokko mata rabbiin rahmatummaa keessa nama gurguddaadhaan nama qalloo fi kiiloo rotuu kaanii namni suni wallaahi kiiloo 40 qabu naan galee kiiloo 30 bitaa irratti fakkaata garuu walqixa yoo inni 200 uummataa wajjin kafaluu dhabe gad darbattee gadi buufti namni kun dandeen deemulee tirkatee deema yaani waa hedduu qalbiin rahmatummaa qabu biyya keenya sana keessa jiraachuun nama rakkisa wallaahi qalbiin isin danda'u birrii isin gargaaruutti hin dandeessanu jireenya maatii waa hedduu isin tira walumaa galatti rabbiin inshaallahu ta'ala dureessummaan kana qalbii keenyaaf kennu waa hundarra amiin subhaanallah ajaa'iba wallaahi ela rakkoo maali labeeyta yeroo hedduu ummanni Itoophiyaa kuni dhugaa dubbachuu fi abbaan qabu nama jechisiisas. Yeroo takka ta'anii ilaalanii ummanni kuni abbaan qabu nama jechisiisaa. Fakkeenyaaf ituu kaa'amee warri qabeenya qaban kun waanuma tokko dhaabanii dhaabbata tokko waa hundeessanii jechuudha. Bakkatti namoota rakkatan kana gargaaran waa hundeessaniiti jechuun abbootiinti qabeenya muslimaa waan kana cufuu hin danda'u ture. Nama biraan barbaadu. Wallaahi. Ituu kaanii qabeenya isaanii bakka biraatti baasanii yoo xiqqaate jechuun abbootiin qabeenya badhaafamtoonni kunoo wanni irratti sooshaal miidiyaa irratti ba'anii badhaafaman kunii tu qalbiin isaanii wanni qabaatteeti waa gochuu hin danda'u. Alaa kulli haaliin jiraatanii kana dhaga'uu irraa uzu billaahi min shaytaan rajiim. Wallaahi waan isin ajaa'ibu barana gaafan galu ji'a hongee keessan galanii ramadaanni gaafa dhufu bokkaan hin roobne ramadaana kan akka uummati soomne dhamee sodaatamaa ture biyya akka biyya arabaatti gubee sodaachisennaan gurbaan tokko warra galeera masgida keenyatti nu baadiyyaadha masgida jamiitti maal gochuu qabne innee karoorfanne bakka nu warri nu amma ummata zayitii bitachuu danda'e jira ummata qamadii bitachuu danda'e jira shorbaa manaa qabna alhamdulillah rabbil alamin mee nama nu biraatii bur bokkaan roobuu didee hongeen nu fixuu deema dhama'uuf deemna dhumuuf deemna bor waan qabdan fidaa gottaa bisingaa birjikoo kudhan qamadii birjikoo kudhan xaafii irraa birjikoo 3-4 isa ta'u hanga dandeessa fidaa gottaa innaan subhaanallah masgida baadiyyaatti ummanni keenya galannee hagalatoomu fidee masgida kanatti qamadiidhaa fi garbuun dhufee masgida dhufee nu guute shukriin kan rabbiiti gaafa masgida kana dhufee alhamdulillah rabbi nu guutu abbaan kee jiranii egaa minaan kennitanii turan immoo bunaan kennaaf ummanni kun bunaa dhuguranii buna hanga irraa fudhaaraniin gammadanii buna kana gaafa fuune nyaata minaan kana gaafa hiyyeessaaf qoonne hiyyeessa naannoo keenya qamadii shorbaa bitachuu hin dandeenye waan tokko birrii tokko hin qabne gaafa kenninu rabbii kiyya narratti shaahida guyyaa lama keenya bokkaan nu roobe wallaahi bokkaan nu roobe guyyaa lama utuu hin geenye gammannee ashaqnee alhamdulillah rabbil alamin jennee masgida kana booda torban kamisaati yoo xiqqaate ji'a keessaa yeroo lama du'aan godhamuu qaba jennee karoorfannee sheekota ulamaa sheeka duroo innaan faa jiran isaaniif fidanna jenneeni isaanii dhufanii du'aa yoo godhanu jennee karoorfannee ramadaana keessa akka namni bakka biraatti dhaqee hin qamaane masgidatti akka dhufee du'aa godhu akka masgidatti qaamu jennee masgidatti godhamaa namni hedduun masgidatti du'aa godhaa turanii naan waan isin ajaa'ibu naannoo keenyatti ijoolleen ajjira yoo jiraatan wallaahi rabbii kiyya narratti shaahida malkaa abbaa biyyaa innaa malkaa tokko biyya keenya jira wallahi bokkaan du'aa godhaa turree balaa yaa rabbi nurraa qabeedhaa turree naan jiga tokko keessa
bokkaan dhufee marsee ummata meeqa abukaatoo buqqisee mana meeqa irraa diigee hanga masgiida keenya osoo bokkaan tokko cabbiin tokko osoo hin tuqin dabarfate rabbii kiyyan irratti shaayida ummanni ajib jedhaa ture wallahi ajab jedhaa ture ummanni wallahi maal keenya kunoo boqqolloon kunoo cabbiin fixee buna keenya cabbiin fixee caatii keenya cabbiin fixee keessa nagaa dhedhee bari laa wallahi malkaan gamaa kun nagaa malkaan gamanaa kun balaa rabbiin mudate wallahi waan akkanaa du'aa'i حكمة ربي دعائي رتي واحد ورقاته الحمد لله رب العالمين نمتو في اتلاف ملكا إن الله لا يغير ما بكم حتى يغيروا ما بأنفسهم جل ما متيري أترت حكمة ربي دورقنا والله كسيد بدأ إن شاء الله هي ما اللي بدنا متربيني وني نعبدو نما ناني ما عند بعد ما يدبر دميتي بك بچوم سانة تنتظر والله باي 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 تكو لا إله إلا الله محمد رسول الله Akka ammaa kana miti namni osoo biyya galtanii biyyatti waa hedduutu isin rakkisa beektanii amma namni sirratti inni kaan mootummaa jibbaa inni kaan mootummaa deeggara ummanni bakka kana jiru ummanni bakka nyaatee bulu keessa rakkina hedduu keessa ummanni abbaasa bulchaan beeku ummanni waa tokko waa'ee mootummaa quba qabuunni osoo Keeniyaarraa Uhuru Keeniyaataan dhufee biyyattii bulchinaan biyyattii waa tokko argatte namni dhimma hin qabu dhimma namni Diku ganda koodinaa bulchuun kun waa tokko manni waan gara kun paartii siyaasaati waan gara kana wallahi summa wallahi gibira barreen gaddaa alana waan gibira ummata godhaatu argitanii waan gibira waan ummanni yaani siyaasatti nu galchaa malee waa hedduu dubbanne wanni rahmatummaa rabbi an gaafa neenga dhufu obboleessa kiyya narra xiqqaa mootoranaa ofii deemaaru jechuudha mootoranaa ofii deemaaru motorratti poolisiin narratti isa nadha deemaaru an hadhan deemaara tikkeetti na dhufe naan guyyaa shantu naaf naan biyya keenya irraa deemaara Polisiin na qabanii obboleessa kiyya akka sareetti fuuldura keetti nama shaniin ijoollee bar milishaan namni hin beeku namni qaccee firoomaa walirraa qabnu obboleessa kiyya fuuldura keetti garafanii ila matooratti ol beeynnaan matooratti bayin matoorraa bu'anii matoora dhaabisanii tumanii obboleessa kiyya fuuldura kee utuu laalu war waan si ajaa'iba poolisii bakka biraatti nama dhabee miti bar isa ganda keenya san beeku bar isa maalummaa keenya beeku nu tumanii gurbaa kana anan tumne yeroon wanni jedhu na seeraan na guyyaanii irraa dhowwanii ani kana hundaa waan saanii wanni dhaafi tarii mootora irratti nama lama fe'ee jira kanaaf nu qaba isa anaaf gurbaa tokko ta'e taara mootoratti edaanuu isaan gurbaan ani barree gurbaan ani rukutamini mootora tolbee hin jireenu hin boode gurbaanni hinuma rukutanii gurbaanni waa tokko cimaa waa idu natuma edeen hin boo mootora tol mootora kaa fuudhanii mootora namni biraa milishaa biraa fuudhee geesse mootora kan biraatti fuudhanii boodani dide gurbaanni ciib rukutan dide gaafa kana gurbaanni saabitu mee jiri guratti waa sitti mana jedhi yeroo guratti immoo saabitu bar makkalaakiyaa nageessuu na qabdi naan jedhe onneen kiyya achumaan taate achumaan dhimma toorarraa gurbaa gara rakkisee kan sila matoora tolba idaaru matoora gadi buuse amma falaan qiyaamaan gargalee immaan koo dhukkuba sukkaaraa wanni dhukkuba cuggaarraa qabanii baay'ee miidhamoodha kana dhageenyaan gurbaan kun immoo dhukkubaas mii qaba kana dhageenyaan immaan kiyya miidhaman jedhee namnotuu nafin yaani akkan itti baafadhotuun isinitti mee obboleessa kiyya kan yaani ummanni yaani waa hedduu nama rakkisa jira wallaahi waa hedduu gadi qabataniituma jiraachuudha yoo waa dubbatanii rakkoon namarra gahaa biyya keessatti waan tokko dubbachuu danda'amu amma miidiyaan tamma tokko dubbatte maatii kee dhaqanii miidhu yoo biyyatti dubbatte immoo wallaahi kuni yaani rabbiin qofti yoo nurra yaani biyya keenya kana rabbumti rahmataa godhu wallaahi rabbumti rahmataa godhu an rabbummaa rabbumti biyya keenya sanaaf haa godhu malee gara wanni biyyi keenya keessa jiru wallahi waan dubbatame waan ilmi namaa hiikuu danda'u yookaan dhaabni siyaasaa wayii yookaan jijjiiramee dhufee hiikuu danda'us miti waan mormii wayii hiikuu danda'u natti fakkaatu yoo rabbuma biraa hiikame malee amrii jajjaba bakka wallahi magaalaa Jimmaa keessa gaaf tokko naannoo barri kulluun mammaarraa kaanee saabuna Afrikaa naan jira bakki tokko achi dhaqaa turree karaa keessoo wayitiin baanennee gurbaan tokko nan beeka karaa keessootiin baanaan jedhe baroo dheedeenii gaafan karaa keessoo kanaan ba'u gaarii beektanii gaarii safar darkisuu mitila kan harkaan harkisan tokko jira kan midhaan kuntaala sadirra kaa'anii midhaan kuntaala sadirra kaa'amee harkifamu kan farda harkisuuf kuntaala jechuudha kana isa kanayyi namicha tokko darkisaan an uffata amma danda'ame gaa uffatuma an qabu uffatu bareedu uffadhe deemara alhamdulillah rabbil alamin soores mana siya uffatuma gaarii an deemara kanan dhaqee isan nitiin gamee harkaa fuudhee harkiseen naan hay bari isin akkamitti uffata akkanaa uffattanii qodaa kan harkaa qabdanii booyi rookaanoo nama ciigaa deemtanii isin naan jedhe maal akkamitti abbaa fedhe siyaa ciigaa ugaan jedheen ilmaan kee bulfataatti mitiin jedheen ma abbaa fedhe mirga isaati bari kan si ciiga'us akhiraatti hojii argata dunia irratti dhimma isaan qabaate kan si kabajes kan si wanni tokko sirra yaa'in jedhee waa tokko dhimma isaan qabaate natu ciigaa hojii jedheen ennaan jabaadhu garuu meeqa argatta amma kanarraa ennaan meeqa argatta na gaafattaa jedhe kan magaalaa keessa harkisee olaatu jeetti kuma irratti kaffalaa naan jedhe rabbii kiyya narra shaade jeetti kuma tokko irratti kaffala hunna ofiitiin harkisee nama silaa gargaaramee nuu gargaarsa mootummaan godhee fi silaa akka namni tokko gargaarsa godhatee gargaarsa argatee silaa namni tokko namni hiyyummaa keessaa bahu tokko gargaaramuu qabu jeetti kuma kaffalee baroo dheennee kolfine dhiise anaaf Abdurrahiim Mustafaa tokko jira wajjiniin finfinnee dhufnee firiitti caammaa xaragataa irra
Ijoollee caammaa xaragattuun caammaa nu xaradduuni. Caammaa meeqennaan birii soddoma nurraa fudhatan soddoma ofurtama natti fakkaataat nurraa fudhatan. Ennaan akka madarraa hojiin jennaan maal silaa baroo gaana meeqa maali gibira qabdu motiin jennaan wallaahi 3,700 kaffalanaan jira lafa taaru kanarratti. Barcuma taarratti mandiisii irratti. Wallaahi rabbii kiyya narra jaayida. Kan yeroo jedhu waa'ee mormii mootummaa waa'ee deeggarsa mootummaatii miti haqiiqa lafa jiru waaqii lafa jiru kun. Abbaa fedhe biyya bulchee nuti dhimma bulchuuti ani mataa kun saabitii baabur biyya bulchuudhaaf waan yeroo isaa eeggatu isas miti. Abbaa fedhe bulchuu saabiti yoo inni maallaqa qabaate biyya fedhettuu maallaquma nama qabu bula. Waa tokko maallaqa keenya hojii keenya argachuudha keenya waannaan garuu wanni biyya keenyatti jiru waan miidiyaa kanaan ol odeeffamu wallaahi wanni isin rifachiisu garaa isin guggubu waa hedduu dhuguma yeroo magaalaa dhuftanii amma karaa fagaa magaalaa Finfinnee keessa faatti magaalaan kun akka inni itti bareedaaru maashaallah daseedha. Finfinnee keessatti bakka hedduutti afaan Oromootiin Amaariffootiin afaan Oromootiin poolisiin meeqa isin gargaara waa hedduun magaalaatti jira dhuguma rabbiiti magaalaan babbareeda jira waa hedduu waan nama gargaaru magaalaan biyya keenyaaf Finfinneen magaalaan Jimmaa hiyyeessa diigdee hiyyeessa waa kafaluu dhabdusi akka zaahira kanatti bareedaara garuu maal godha uummanni wanni jiru yaani dheengadduma gaafa nufu gurbaan tokko ijoollee wanneeti ijoollee makina hayruu fiidhaan ani yeroo hedduu makinaa uummataatiin deemu hayruu fiidhu makinaan hayruu fi nama 14 qabutti manaan deemnaa. Kanaan deemarra gurbaan tokko ijoollee wanteeti ijoollee Boorana inni kun Boorana Wallaggaan ture waggaa 3 Wallaggaan ture magaalaa Jimmaatti ama poolisiitii hojjetaara. Wallaahi gurbaan kun seenaan natti himee ama poolisiitii hojjetaa gurbaan kun maal naan jedhe akkana waan akkanaatiif an barnaan jedhe haadha kiyyaaf abbaa kiyya jaaladhu waggaa 6 dhaqee arguu dandeenye barnaan jedhe. Maaliif hin jedheen ati poolisiidha maaliif hoy poolisiin isa rakkataan naan ay ani duraanii waraana onni keessan ture waraana bilisummaa Oromoo keessa tureen jara wallabeen jara keessaa bee nama waraana mootummaatti makamee nama dhugaan gara kana jedheen arge garuu amma yoo naan ta'i maatii kee waan godhuun jedheen jechuun waraanni sun naan jedhe waraanni bilisummaa Oromoo kan Boorana jiranu maatii kooti waa tokko jettu jedhe ani immoo nagana jeetti waan ta'eef jedhe waa tokko waan hin godha beentaa naan jedhe qalbii na gube bakka biyyichi nagaa dhabuun namni dummaatii walirraa fagaatee magaalaan biyya keenya magaalaa Bonayyaa innaan jirti magaalaa Bonayyaa kanatti gaafa naqu mana akka kootiin nagaara ijoollee babbareedduus ijoollee Wallaggaa nama 4 wayii arge nama 4 argeen shamara tokko wajjin 5 isaan barsiiftuu ijoolleen kun akka jaraatee ijoolleen barsiisonni magaalaa biyya keenya jiran immoo ijoolleen Wallaggaati hundi isaanii gaafadhe amma mee haala biyya keessanii natti maa haala biyya keessanii bar biyya keenya mindaan keessan awwala meeqan jedheen haqqii rabbii minatti mannaan mindaan keenya kan shee kanaa birrii 6,500 keenya immoo 4,000 hanga 6,000 naan jedhan maaliifiin jedheen mindaan barsiisaa erga waggaa 10 yoo hanga waggaan kee dabalaa deemu waa xiqqoo xiqqoorati buusaa deemu barsiisaan birrii guddaa nyaatu Itoophiyaatti amma birrii 11,000 12,000 caalu naan jedhan akkamitti jedheen hankeessa nama birrii keessa meeqan jedheen 4,000 naan jedhan 4,000 guyyaa lamatti yeroo ijoollee wajjin nyaata midhaan jedhee 4,000 guyyaa lamatti fixaaru jedheen maaliin jiraattu tureen jedheen ay wallahi bakka waan goonu qabnu haaluma ummatuma keessa hunde jiraannee ummatuma kana bira deemnee ummatuma wajjin jiraannee yeroo dhumaaf jiraarra malee amma nu Wallaggaadha ijoolleen hadha waggaa 6 nuti yoo hadha takkaa kunoo haadha keenya jaalan obboleewwan keenya hiriyoota keenya qaqqaalii qametti jaalannu waggaa 6 naan jedhan gara sanaa baanee beeknu maaliif jedhan yoo dhaqne yookaan waraana bilisummaa Oromoo nu jeessaa jedhan yookaan waraanuma mootummaa nu jeessaa kanuma lamaan nu eeggatee jedhan waa tokko kanuma lamaan jedhan bakka lubbuun keenya booda naan jedhan. Wallahi qalbiin na cabsee hamma nan da'u caammaa wajjin taraganneetu wajjin egaa bakka shaayee jenneetu man ijoollee kana lakkoofsa irraa fudhee taphadheen na ashaqsiisanii bakka ijoollee hundi isaa ortodoksiidha. Kaya penteedha intalatti kuma ortodoksiidha akkasitti bakka bira taa'etu mani gaata bataa waa tokko ennaan abboon amuma akkana waan akkanaan wajjin dubbatee jiru iyyuu nargennaa jedhanii ashaqaa turanii waa hedduu qalbii nama cabsu jira walumaa galatti rabbiin biyya keenyaaf rahmataa godhu wallaahi. Amiin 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 inshaallah. Yeroo hedduu nagalcha jedhaa turte shanyii gootaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh akkam nagaa jirtu? Jira alhamdulillah. Gaafii tokkoon qabaadha sumaa sanillee naaf hin kennu. Guyyaa tokko immoo viidiyoo irratti dalaga jeeqeetiin ofumarraa dhiise hin dalagnellee sanillee egaa yoo dalage siyaarsuu ni malata kanumaafuu sanillee dhiifama. Gaafii nan qabu quraana tokko na dhiyeessii hiikaa isaadha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا واردو دمت واددو دا جي شيء تجي تكو غامبيني والله دغاتي خجبتي الله أعلم
Waadiduu dhumti sunuu waadiduudhaan aan jee guyyaa tokko. Okay, tole bareedaadha. Inshaallah ulamaawwan warra tafsiraa gaafadhu dandeettii koomiti dandeettii kanaan qaban. Wallah. Saabita Abuu Mansuubaanoo. Gaafadhu si deebisuu danda'a. Saabitoo. Mootii irra jiras. Yeroo mutayyamumni gaafa bishaan arge jedhani asumaan dhaba mataa jedhani anko sheekummaan kiyya yoo gaafa ustaataa mata argamu yoo dhaba mataa khayri inshallah gaarii yaada gaarii qabdan. Akkas habibi galatoomi gaaffii kana nu gaafachuu keefi. Gaaffii kana sheewwanni gaafadhu. Sheekolee gaafadhu yookaan immoo dhaqiitii ayaaticha ma'anaa isaa jedhiitii dhaqi Google irratti search godhi. Sivida tawarri tafsira waan san irratti kaa. Allah Rabbi khiyya waan takka katabee dubbisuu hin danda'u. Kanumatti hin deema. Ayya inshaallah keessaa na dubbisi. Namatti gaafattuu si qunnamsiisa. Akkas yoo barbaadde suuraa maaliidha suuraan hin bayyarra. Yoo as jala jiraatte suuraa maaliidha suuraan Surah Maryam nanti fakkaata. Suuraa isaa qabadhuuti hayaata isaa waliin tafsiraa Sheekh Muhammad Rashaad Abdullee YouTube irra dhaqeetti fudhadhu. Achirraa guutuu isaa argachuu dandeessa. Ayata gareen keessa kun itti deemanu yeroo du'aa itti ayata gareen keessa warri lallabannaa kun itti deemanudha. Naa galeera. Ajaallah. Akkas inshaallah wanni daangaa ulamaa'ii kana eeguun dirqaman irratti waan taateef isaanumti wanni jedhan deebitee ergattee itti kottu. Lammata ergattee abeebi. Mana suma dura ergatteetti nan geenya dhufe sumatti deebi'ee ergate. Hayyee iluu ookee. Marramoo nama baay'eetti natti ergate joo maalinni maalaa jomtan. Iluu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ كم نقوم؟ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أحمد حسين إبراهيم أكم؟ جرى الحمد لله أنا أجاب ربي أجاب مالي بقى نقال نفتن والله عجاني يعني أشون وابا ينقبو وابا ميديا خيرات شو أنتكو نما بيكتنو تقول بلتاني واسوفتن أما جولي بيا سعودي عربية qaama saalaa walirraa muraa jirti makiinaa irratti waliitee wal guttutaa jirti sa'aatii kana ilaalaan turanii baay'ee waan nama suganneessaa namoonni gurguddaan yaadni Harargee Farsii jedhanu dubbachaa jiran waan ta'uun immoo rakkoo fidamu qaama saalaa walirraa murte ijoollee waan nama gaddisiisu kanarraa maaliif hin dubbanne waan jiru sinitti maafane waan biraa miti. Galatoomni habiibi viidiyoo ciccitaa argaan jira. Live isaallee ani hordofu irraan darbaa jira. Kaleessa immoo dheengadda viidiyoo tokko dalagee viidiyoo sana keessatti viidiyoo tokko dalaguu fedhee miira koo kontirool gochuu waan hin dandeenyeef hin dalagodhee dhiisee ammas immoo bakka natti toluu viidiyoo yoo kaa'amee dhimma kanarraatii dubbatame waan sana caalutti dhalataa jedheen sodaadhe kokotti. Jechuun amma zim jechuutu amma waan caalu firchiisaa jira kamma akka eebbisaa addunyaa wayyaaneen goote sanatti makiinaa fi kaappiitti ilma namaa hidhanii goototaa turan ani jechuun ani I don't know naagaluu didan maal diin akkamiitu waan sana keessa harka qaba jedhee gaaffii natti ta'e amma Oromoon akkas nama godhu ilma namaa lubbuu jiru makiinaatti hidhanii makiinaan oofuu ittiin goototaa turan amma kun seenaan taanedha wanti kun yetu gurguddaan jira zim jechuun immoo waan gurguddaa fidaara wantichi maaliif akka ilaalan I don't know naagaluu didan kanaaf warri kaan amma zim jettee ilaaluurraa yoo irraa dubbatamee wanti kun dafee dhaabbate gaariidha jedhee yaadanii. Wallaahi sirriidha waan itti jaalladhe ani akka dhuunfaa kootti jaalladhee miti bakka jaalladhee miti jechuun anaaf naagaluu iyyuu didee dhugaa dubbachuu fi yeroo hedduu kan dhuunfaa kootti namni wal beeka namaan nama qabuu danda'a kan Oromoo kun naangal Oromoo waan kan akkas wal godhu
kunoo dheengadallee kunoo asiiti harka kana sitti hidhanii miila hidhanii gubbaatti akkasitti fannisanii yeroo jalqabaaf kan namni akkasitti fannifamuun argee nagarreen akkasitti namni fannifame nama yoo fannisan kunoo kanaan fannisu malee kanaa yoo fannisan kuni gadillee baalaansiidha garuu asiin harka hidhanii udduubaan miila kana lamaan hidhanii akkasitti fannisuu jechuun namni tokko dugda isaatiin kontirool gochuullee hin danda'u luka gadi dhaabbatee kontirool gochuullee hin danda'u asiin dhufee walitti hidhameera waan salphaa miti wantichi rabbiin yoo faayidaa qabaateef inshaallah irraa dubbanna rakkoon qabash tole jechuun waan isa caalu amma lubbuu wal baasuu sanatu dhufuu danda'a biyaansi warraa dubbatame diinni waan nu gochaa jiru kana caalfaannoo nama viidiyoo waraabdee yoo argitanii harka ilma Oromoo akkasitti kuttee argitaniitu qottoodhaan sana namni irraa dubbachaa hin jiru inni diinni nu gochaa jiru adda achiin immoo walitti deebinee immoo inni uummanna keenya kan godhu loon akkamii biyya sanatti akka Ustaadha Ahmad yeroo nama hedduu wajjin waan kana gaafataa tureedhanii waan hin nageenye hedduu dur wanni waan kana hojjetu ijoollee iqaamaa hin qabne seera qabeessaan biyya Saawudii jirutti fudhataa turte miti isinis anis akkasii fudhataa turre garuu namoota iqaamaa qaban namoota seera qabeessaan biyya kana keessatti raatu miidiyaa irratti beekamu warri dubbiin dheengara nageen dubbii kana. Ameerikaa keessa harka qabu Ameerikaa fi Awurooppaa keessaayyuu keessa jiru dubbii kana. Kanaafuu gurbaan jiraachuu daawwata. Wanti kun immoo rakkoo ammas taanaan dubbiin kun yoo imbasiin Itoophiyaa tarkaanfii ijoollee kanatti fudhatamee imbasiin Itoophiyaa mootummaa Saawudii wajjin walii galanii ijoollee kana naafsifne haasaan uummataa asirratti haasofnu yookaan Ustaadha Ahmad Haasaan obbu'aa tokko hin qabu. Yoo imbasiin seerri dhufee ijoollee akka kana gootu adabatti godhe seerri mootummaa Saawudii du'aan nama dabsiisa ijoolleen kun shanjaa otoo ajjeefamte mormi irraa murame nagaara galfan dabarsila. Ijoolleen kun namni sadii afur ajjeefamuu qabdi ijoolleen kun otoo ajjeefamte nagaara bitaa dha ani tarii yaadni kun isiniin ta'u nan beeka isiniin ta'u anaan ta'a garuu. Andan aman ijoollee kana mujrim dakana duniyaa sarraa godaanuu nan amanan osoo warra kana ajjeefamuu miti deemee fagaadha ajjeefamuu miti ajjeesanii deebanii tu gubanii iyyuu xuruudha tu gubanii kakotti ajjeesuun qofa miti gaa miti ajjeesanii deebanii gubu akka namni dhaqee bakka qabrii isaaniillee du'aa hin gooneef jara kana jechuudha wallaahi jechuun maa shari'aan islaamaa nama hatar karraa kutaa kan jedheef akka namni biraan anneefi bar akka namni irraa baratudha inshaallah alaa kulli haalin koomini amma akkani yaada koomunitiin Oromoo biyya Saawudii Arabiyaa harka keessaa qaba mataan isaayyuu sila akkasitti ilaalu ijoolleen kun yeroo arfaffaa fi sanaa ol walirratti deebite akka gootu zim jedhee daawwata waa tokko falan buusa. Habibi maalti rakkoo fide beektala ani ajandaa sooshaal miidiyaa kanarra dhufu hayaata koo keessatti irraa hafeen beeku ajandaa sooshaal miidiyaa dhufu kana. Ajandaan sooshaal miidiyaa irratti dhufu waan guddaa balleessa. Amma fakkeenyaaf Oromoon tokko dhadhanii afuufumini tokko miti Oromoon. Kijiba. Kijiba guddaa. Jala abbaan barbaadan fudhadha abbaan barbaadan dhiisa. Oromoon tokko kan jedhamu suni afaaniin qofa. Hojiitiin yellam hin jiru. Fakkeenya laalame. Waa'een gandummaa gaafa ka'u. Isheen kutaa tokko qofaa ishee ganda isa kana rabsiti. Guddaan ganda sanaas, piroofeesariin ganda sanaas, dooktariin ganda sanaas, qeesiin ganda sanaas, sheekiin ganda sanaas, paastariin ganda sanaas ta'anii malaalu. Guutuu isaanii maaliif wanti kun akkas ta'a, wanti kun akkas ta'uu hin qabu jedhanii yaada giddu galeessa ta'anii laatan. Gaafa ati yaada kennitu as baate ati jibba ganda kanarraa qabdaadha. Warri sheekiis ta'e, warri qeesiis ta'e, warri dooktaraas, warri maaliis ta'e laa namni kun jibba qaba miti nagaa naa buufidha. Hin jedhan ba'anii. Wanta kanan taajabneen yeroo hedduun taajabeera. Ani wanta kanan natti mul'ata yeroo hedduu rakkoon eessa jira? Namootuma waa beekantu callisa. Namootuma waa beekan. Namoota yoo dubbatan dubbiin isaanii humna qabutu callisa waan kana. Kana dura saabito yoo yaadatta ta'e ganaa namni aanaatiin walitti yaa'e aanaa ammallee godinaa fi godinaa walitti yaa'e miti jechuun yookaan Arsii fi Harargee jedhaniiti yookaan Jimmaa fi Wallagga jedhaniiti yookaan Baalee fi Maaloo jedhaniiti waanuma ta'e jedhaniiti waanuma ta'edha maqaa isaan sababatan jechuudha.
Garuu akka amma deemaa jiru kanatti fakkeenyaa fi deedoo fi maannaa, gembee fi guumaaf gomma. Akka kanaa jedhamee hanga kanaatti deema gana, hanga kanaatti xiqqaatamuuf deema gana. Akka amma jiru kana. Deema ittanii isin deemeera malee maadhaan ganda ijoolleen ganda keenya waliidhaa turte ijoolleen naannaa keenya. Dhimmaa keessatti koo wal fannisaa turanii akkanuma wal fannisaa turanii hin garreessin ijoolleen ganda keenya wal fannisaniiru. Ijoollee ganda keenya kan eegale miidiyaa irratti nagaa ture gurbaa sana wallaalle malee wallaahi kan hidhamee fannifame ijoollee ganda keenyaati. Ganda nurraa doobbii dha gurbaan sana doobbiin immoo ganda keenyaa wal daangeessa. Ganda aanaan lama wal qabu jiraniiru. Kana duraan akka sedhee dubbadhe. Kana wallaahi ka arra miti kan hin akka sedhee dubbadhe. Kana duraan akka sedhee dubbadhe. Kana hunda maalti fide? Kana hunda maalti fide? Gandummaa. Gaafa dubbiin gandummaa ka'u namoonni gurguddaan keessa Rabbi akkas jedhe, Nabi Muhammad akkas jedhe, Nabi Muhammad Rabbiin akkas jedhe jedhanii qofa hin dhaabne waan Rabbiin jedhe sana hojiitti kan. Amma maadha beektu Islaamummaan himuu qofa ta'e. Oromummaanis maadha beektu himuu qofa. Oromoon tokkodha. Mee siyaasuma Oromootti deeba. Oromoon tokkodhaati. Oromoon tokkodhattanii afuuftu. Abiyyiif jaalmarroo maaliif tokko hin goone? Tokkodha miti maa Oromoodhaan isaa maaf tokko hin goone? Balaa buustanii jibaata buustanii isin hin barbaannu tokkooma keessan tokko taatanii jettanii maaf hin iyyine? Oromoon tokkodha miti. Afaaniin tokkodhamtanii himtu gaafa isheen tokko maqaa Wallaggaa dhahattee lafaa kaatu haadha qabdi abbaa qabdi yookaan maqaa Jimmaa dhahattee lafaa kaatu haadha qabdi abbaa qabdi zarii qabdi. Maaliif haadhaan dhaxxanii dhaabilma kennurraa maan jenne? Abbaatiin maaf dhaabilurraa hin jenne? Gosaan maaf akkas hin jenne? Waan gandummaa qabdaniif gandummaatti waan amantaniif. Himuu malee itti hojjechuun beektan. Himuun tokkoffaadha. Itti hojjechuun garuu zeeroodha. Waa tokko isinitti immoo seenaa biyya kana siyaasa qofatti fudhatina. Biyya United Arab Emiraat kana keessaa namoonni biyya United Arab Emiraat keessa jirtan hin beektu. Shaarjaa fi Dubaay waan jedhamu jira. Shaarjaa fi Dubaay gidduu alnaadaa Dubaay alnaadaa Shaarjaa waan jedhamutu jira. Alnaadaa Shaarjaa fi alnaadaa Dubaay kanarratti lola guddaatu ture. Warri Shaarjaa alnaadaan guutuun kan keenyadha jedhan. Warri Dubaay alnaadaan guutuun kan keenyadha jedhaa turan. Kanatti wal lolaa turan. Dhaggeeffadhaa waan kana. Kanatti wal lolaa turan. Achi booda Sheekh Zaayid Rabbi rahmata isaaniif haa godhu. Lola isaanii kana maal godhan? Waan dubbatan hojiitti hiikuu fi afaaniin dubbachuu qofa ergaan koo walii gala. Sana booda Sheekh Zaayid waggaa 50 dura Rabbi rahmata isaaniif haa godhu biyyattiin kun erga United taate tokko taate jechuudha. Arab Imaaraatii kan taate reefuu waggaa 50. Alnaadaan kun kan godhasa jedhuunis warra Shaarjaa irraas warra Dubaay irraas laficha bitan. Qarshii isaanii baasanii bitanii achi booda sakanaafis qarshii laatanii kan qoodha jedhanii irraa bitan. Lamatti kutan laficha. Walakkaa alnaadaaf achi kennan. Alnaadaa Shaarjaaf laatan walakkaa Dubaayiif achi laatan. Waan dubbatan hojiin agarsiisan. Inni kunis sakanaafis adda cite, inni kunis qarshii fudhatee deebee laficha adda citeef. Qarshii fudhatee deebee laficha adda citeef. Akkasitti nagaan gidduu isaaniitti uumame. Nagaan dubbiin gandummaa afuuf dubbiin bu'uurarraa furamuu qaba. Bu'uurarraa badee. Ummata gandummaan haraami jedhu kan hojiin hin agarsiisne. Ummata Oromoon tokko jedhu kan tokko ta'uu isaan agarsiisne. Ummata Abiyyiin Oromoodha jedhu kan Oromummaa isaan mul'isne. Ummata Jaalmarroon Oromoodha jedhu kan Oromummaa isaan mul'isne. Amantaa dhiistanii kanadha rakkoon.
Yeroon kana jedhu nama gidduu garaagarummaan hin jiraatiin mitani garaagarummaa siyaasaa namni hin qaba. Islaamummaa keessa iyyuu garaagarummaan aqiidaa jira. Garuu haa jiraatu malee maqaan islaama jedhu jira. Maqaan islaama jedhu waan jiruuf garaagarummaa gidduu isaanii akkasitti hubatanii deemu. Rakkoon kanadha jechuu barbaadeen walumaa gala. Kun yaada koodha. Dubbadhaa namni bira. Ustaaz yaadni keessan baay'ee bareedaadha. Jechuun ani hundarra kan na aarsona waan hojjetamu kan ijoolleen maqaa Muhammad Jamaal Kadir kana ta'uu jira qofan na aarsana waa hundarra immoo ana kan na aarsu sanana. Assalamu alaikum warahmatullah. Uummanni kuni Waalaikumsalam warahmatullahi. yoo gamaafteen kennameefi betelee mootuu hidhannee durboota keenya ani engaddaa durboo maal jetti dhiirri seenaa hojjetee du'a hin sodaatinaa dhaqaatii arargee tokko ajjeesaa jettiraa tokko teesse dhiirri gaafa dhalatte duute akkana jettee taasisu. Betelee durboota keenya dubbii kana keessaa immoo harkaan qabu kan ijoollee kana walitti dhaqwaaqee ajjeesee qicabee fidii morma kutii fidii arargee morma kutii fidii arsii kan jedhu durboota baay'inaan hin argina. Kanaafuu I don't know jechuun maaliif akka ta'e maaliif uummanni kun akkasa walitti ta'u nu galuu dideera. Intinaani imbaasiin intinaasi Saudi Arabiyaas yoo immoo koominitiin Oromiyaa inni Saudi Arabiyaa jiru rakkoo qaba. Ijoolleen kun magaalaa Riyaad naannoo Riyaad keessatti kana wal gootu. Maaliif zim jedhee ilaala? Kunis gaaffiidhaan jedhamatti fufa. Ayye afuuran baafadha dhahee amma dirqa silaa jalee kana haasaan keessanii isan dadhabee dhufe rafuu jennaan natti mi'aaye gurra keessaa natti mi'aa garan nanumarra fayyadee lakkisaa bicuu si xiixee afuura baafadhe qeerra fayyadee tun jedhu iluu na ajaa bareedanuuf iluu galatoomi obboleen dhaqo. Yaa Ustaaz Ahmad Saabit Alex hundi keessanuyyuu dhimma kana callitaa ilaala. Ergasii dhowwitaniitu waggaa 2 moo waggaa 3 irraa eegaleetii kadhatamaa jiru. Dhiiseera attuutti caale. Gaafa duraa wal kabaluudha amma wal ajjeesuudha. Ajjeechaa bira darbeetu wal laalessuutti dhufe. Qophoon jiru haga jarri waan baasanitti wal baasanii yoo barbaadan wal dhiisanutti silaa utuu bira jiraatanii furmaanni ni jira. Erga bira hin jiraanne immoo ijoolleen dhiisaa yoo jiranii mootii of se'aaru humna jabaa wayii qaban of se'aa jiru anjabaa namaati ofiin jedhaa jiranii waan ta'eef akkuma ustaazii Abu Mu'aaz gaaf tokko dubbatanitti waan fite wala guutu dhiisa. Maaliif maa rabbi caalaa humna qabnaa nuti inni nu arguu jira miti. Waaqa jarri kana wal miidhan kan. Waaqa jarri waa hunda kanatti kana socha inni nu arguu jira ilaalaa jira miti kan waan fedhetti godhuu danda'u hunda keenya waan fedhe godhuu danda'u isa inni nu ilaaluu jira miti. Dhalli isaa garaa keessan jabeeffadhaa keessaan rabbitti kenna. Yaa Rabbi furmaanni gama keetiin malee hin argamu. Furmaata sirra barbaadna hidhaatu maliisaa malee wallahi anneen kaleessa galgala telefoonan of hirkaa qabuun narkatti roomme rukut gara jabeenya namni walitti jabaatu. Gara viidiyoo kana arge jechuudha. Sila nuti kun jarana nama ofiin jechuutti amma namni afaan Oromoo dubbatu kun aan of sodaadde firasa dhugaa rabbi bulguu inni jedhamee yookaan majaa namaa inni jedhamu kun tarii numa ta'in laata nama tun barini malee. Namni kosii kana fakkii biyya afaan isaan beeyne amantaa tokko walitti hin qabne haadhaaf abbaa keenya hin beeyne seenaan isaan beeyne keessa deemne yoo nutti dhayinne jara keenya nutti uwwisanii nu nyaachisanii biddeena beelaatee dhuftee jedhanii ilmoon horkaa fuudhanii dhiqanii dhangayanii kan amantaa tokko kan maalummaa keenya hin beekne mana bananii itti nu galchanii. Amma gaa nuti kuni nama yoo ofiin jenne hin qaanfannu nama kana biratti hin qaanfanna barra baay'ee nama qaanfachiisa. Kanaafi rabbiin inni dandeettiin hundi harka isaatiin murtaa'u murtee isaa yeroo gabaabaa keessa nu argamsiisu malee wallahi wanni namni akkasitti wal dararaa jiru maal na yaachise beektu. Lafti jarritti wal miidhaa jiran lafa ijji seeraa nama argine qofatti beeka. Utuu biyyattii nuti keessa jirru sana haguma kana ijji seeraan nurraa dabsite akka
akkanu kana ol wal goonu tokkotu fuuldura koo dhufe. Iyyubattiin keenya sana silasi akka jirrutti jirra haa taatu garuu qullaa buluu fi mana keessa qullaa buluun garagara jedhanii utuu seerri wahii biyya keenyarraa ija nurraa daffite kanaa ol akka wal goonu natti mudatee baay'ee garaa nama deesse. Mee bakka jirtanoo waqtiin illee walakkaa halkanii fi rabbitti kennadha. Wallahi yaa rabbi lafatti nambisin. Madoofne garaan nu gubate yaa rabbi. Yaa rabbi abbaa miskiinaa ati lafatti nambisin. Dhiifama guddaa naa godhaa garuu. Ayyee moos taatan deebi'an ootte Aleksi dubbadhaa. Assalamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaadhaa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baga jiraattan. Mata duree isin irra jirtan kanallee baay'ee isaa wanta irratti haasa'amu sin qabu haasa'uunis baay'eema kana miira namaaf hin kennu jechuun barreerra qaamaan wantoonni akkuma Oromootti akka jiraata biyya kanaatti wantoota qaama godhanne tokko tokkotu jiru. Suukanneessaallee haa ta'an kan nama sururan waa ta'anu malee qaama godhateera amma namni biyya kanatti ganama ribaa akka hiriifa karaa irratti arguun namni nama duratti rishanamuun du'uun abalutu du'e abalutu buqqa'e abalutu akkas godhame jechuun amma qaama ta'eera baramaa ta'eera waan haaraa miti. Inni amma miidiyaa hawaasaa irratti deemaa jiru kunis waan haaraa miti. Almost waggaa lama irra darbaa jira. Suuta guddachaa suukkanneessummaan isaa dabalaa dhufe malee tureera. Adeemsa isaa eegeetu qaama ta'aa deema. Wanti kun gocha akkanaa kun akka dhaabbatuu fi namni hirmaatiin hin jiru. Feemasiitu wal ga'ee mana isaa banatee beekamtii qaba warri jedhamu gamaa gamana araara buusna jedhee daranuu warra waan kana hoogganuuf kireeditii kennaa. Nama muudaa dhufan malee furmaatan finne yeroon jedhu fakkeenyaaf Sheehamad akka feemasii tokkotti nagaa buusna araara buusna jedhanii gaafa nama walitti qabanu Aleeks nama gara fukeessaa tokko yoo ta'e Aleeks akka shiftaatti akka laalamu akka sodaatamu godheetu namni kireeditii walii kennaa deeme malee furmaanni inni fide hin jiru. Gocha kana keessatti kutaa tokko kan kutaa lamadha kan nu dadhabne Oromoo keessa. Warri nama Oromoon haqa walitti himuun jaallattu yeroo baay'ee. Ijoolleen gocha kana hojjechuun akka gootummaatti biratti ilaalamu akka olaantummaatti biratti ilaalamu eessadha ijoollee eessaati yoo jenne nu hundiyyuu waliin beekna garuu walitti hin dubbannu baasne. Gadiin eessa akka jiru yeroo hunda gaafa namni lama wal lolu namni dhuunfaa lama wal lolu gandatti galchitee ijoolleen dabareedhaan biyya ormaa keessatti miskiina qabdee darartu eenyu akka taate fageenya irra teenyee beekna jechuudha. So tokko dhugaa kana walitti himaan jiru. Inni lammataa immoo utuu haraa mana isaa keessaa kana naratiin achi deemee faannoodhaa fi maaloodhaa fi diina nuyi wayyaaneen eebbisa addunyaa reeffa isaa lafarra gototte konkolaataadhaan jenneetu ijaan hin argine warra argeetu nutti himee seenaa isaa asii garuu Oromootu wal harkisaa ilaalle laayivii irratti makiinaatti walidhe wayyaaneen ajjeesteeti kan see makiinaadhaan harkiste. Oromoon garuu lubbuudhaa wajjiniin tunni
utuu lubbuun keessa jirutu makiinaatti dhee laayivii irratti itti kolfaa itti baacaatu wal harkisaa ture. Wayyaaneen siyaasaa fi aangoodhaa fi Oromoon garuu wanti inni walirraa qabu hin jiru ture. Erga sadarkaa kana ga'ee ustaazonni namoonni gurguddaan abbootiin amantii jaarsoliin irratti hirmaatanii bakka dhaabbachuu silaa hin qabne waan silaa dubbachuu nama saalfachiisu dhufanii ijoollee gidduutti nagaa buusanii dubbatanii dadhabame. Silaa lafarratti kan seerri kabachiifamu lafti jarri jiran sun biyyi jarri jiraatan sun seera kana kabachiisuu hin danda'u yoo ta'e miidiyaa irratti wanti dhufu furmaanni dhufu jijjiiramni dhufu tokko iyyuu hin jiru. Namni asirratti mari'atee tumaa wayii tumatee maaqabiitti gatee waa tokko waa fiduu hin danda'u. Bakka jarri jiran eenyummaan jara adda bahee beekama namoonni sun. Namoota sana dabarsee kennuu bakka namoonni sun jiraatan bakka akkanaati abaluu kana hojiin hojjetu kana jedhee dabarsee wal kennee warra akkasii kosii akka kana hawaasa keessatti uumanu dabarsee wal kennee akkuma diina ta'e namni garaa walitti jabaatu isa Oromoo keessaa garaa walitti jabaatu deebisee garaa walitti jabaachuu baannaan tasa furmaatan argatu. Umaatu mataa dhukkubsachuu baattanii isinis yeroo keessanis gubuu baattanii gaariidhaan jedhaan wanti yaalamin hin jiru. Gama hundaanuu yaalameera. Homaa furmaan hin dhufne waan ta'eef wanta biraa irratti utuu mari'attanii gaariidhaan jedhan of kolchaa hunda goggoree taas. Aleeksii koo obboleessa koo rabbitti kennadhu asillee rabbiin abbaa jalaa dhaga'uu hin beekamu rabbitti kennadhu. Wallaahi maaliif boo jedhan madoofne bara. Rabbii madoofne bara. Wallaahi rabbiin kiyya bishaan dhabamarraa na godheen shaahida natta ta'u sa'aan amma siniin haasa'u kun imimmaan gubaatu gurra koo keessa na guute. Dhugaa rabbiin siniin jedha rabbiin na arga jechuudha. Rabbiin an fuuldura isaa bira dhaabbachuu taa'u natti shaahida. Jara keenya maali riskii barbaaddannaan akka isiin nama rakkiftee namni rakkatu malee biyyaan bahu sinii gala. Rakkannee biyyaa baane malee nuu tollaan biyyaan baane akkuma rakkadhee biyyaa bahee rakkattee biyyaa baatiin garaagarummaan nu gidduu jiru inni tokko hunduu xollobannaa bahee inni tokko bakka waa nyaatu argateera inni tokko ammallee waan nyaatu dhabee karaa gubbaa deemaa kanuma qofa. Hagattii kana sadarkaa jireenyaa gooneetii wal miidhuu kan nuti kan ija kamiin rabbii keenya fuuldura inni dhaabbachuu ta'e. Dhaloonni keenya kana abaarsa keenya kanaan dhaloonni kana booda nu keessaa bahu kam taati madaati madooftu madaa iji keenya madaa'u kanaan nuti bar saba biyya sana keessa saba 83 keessaa saba tokkittiidha kan akkana wal fixuu jiru wal nyaachuu jiru. Biyyaa baanee gosii kana wal godhuu dhiisaatii namni gaafa garaa deemu galaa walii kennu warqaa qabeenyaata. Beela'aa walitti dhufe. Wallahi awwaa tokko na dhibe gaafa biyya Suudaan irraa gara Liibiyaa dhufu mucaan obboleessi koo tokko rahmatullah alayhi wa rahmatan waasi'aadhanii deemee jira na biraa deeme anis bakkuma ni dhagala quufan ta'a. Isaa fi ishee Abdullaa tokko naammallee isaan jiru Noorweey kana. Barahaa Saharaa keessatti yaa lakkoofsa wal jijjiirre nu lamaan afaan Oromoo qofa beekuu qofaan. Yoon du'e ati maatii kootti bilbilii himi. Ati yoon du'e nu sadanuu bilbila wal jijjiirre. Nu sadan keessaa namni tokko nu biraa deeme nu lamaan rabbi lubbuun hambisee haggadhaa lubbuun jira jechuufan jedhe. Lubbuun kanuma. Tamirii habbaa 3-4 qabna. Tamiritti habbaa sadan kana qixxee qoqqoodannee barahaa Saharaa kana keessa guyyaa 28 ta'e amrii rabbii ta'e jechuudha. Rabbi lubbuu keenya hambisee inni deeme. Wanni nuti beekuu qabnu namni gaafa karaarra deemu yoo galaa qabaate galaa walii qooda. Yoo sila harkaa qabaate waliin nyaata. Yoo sila maamila dhabe maamila naa ta'e waliin deemna jedhee waliin yaafatee kan sila waliin beene waliin dhufe waliin deemu. Namni miskiina karaa gubbaa deemu adamsee qabee gosii kana hojjetu ilma namaati. Amma kun nama keenyaam
إنا لله وإنا إليه راجعون. أما تعالى والله قران مدوفته أستاذ أحمد كواني ميرا كان لنا لندا ومالف وانا أرجيه تدربيت وان ألفات وان تيفي ياتي قران أنكب أفتيك أمر أنكب أبا فاتي قرر قبس أنكب فري ويكال لبوزا إسا همبس هو توات وإلي تيبتين من أبسا نمني أفان تكو دبتو بيتكو كيثا به كسو ولي وامتو إيساتي Liibiyaan uyyuu yoo hagam nama reebde paastaa danfiftee sii kennitee nyaadhu jetti. Hagafeeti cafallaa gati garuu nyaata fiddee si fuuldura keessa. Garuu immoo si adabdi. Namni sadarkaa kanaa wallaabuun Oromoon yaa Rabbi dhaloota lafaa dhufutti hin dabarsin gooftaa kan koo hammeenya keenya kana. Dhaloota lafaa dhufutti hin dabarsin hammeenya keenya kana. Waan badaana sodaachisa. Irraa baanamee salaanni kee irra nu bira. Alex. Assalamualaikum. Nagaan bulaa bakka asumas. Aish. Hundi keessanuu nagaa keessanaa bula. Ilaali homaa siin eega kastanaan. Yoon dafee baasuu baadhe immoo yeroo biraa. Hayyee baasi lakkisumaan eegaa baasi. Tolayyee. Baasi inni nuun jiru. Tokko har'a immoo Sheekh Muhammad jee Ustaaz Muhammad jee maqaa moggaafate wanta garee shaadarra kaayyatee profaayilii garee shaadarra kaate akkasitti chi Yesus waaqa jee lafa dhiita. Magan Ustaaz Muhammad Sabah tokko ka profaayilii kiyya godhate tokko lakki Ustaaz Muhammad Marree jee deema maqaan isaa. Tokko profaayilii kiyya suuraa kiyya godhatee as jala shahaadaa na qabsiisaa jaabar. Yoo maqaa kan kee kana godhachuun ayyamte shahaadaa qabadda maqaa keetiif profaayilii kee godhadhaa jee as jala deema. Follow barbaacha. Inni nuu miliyoona ol qabaani kamittiin ta'a maqaan kun edaa follow namaa kannaa waan ja'uufi. Muhammad Sabaa bar isa ta'uun danda'u inni Muhammad Sabaa ta'uun danda'u akkana hin danda'u gaa min kennamin kannaadha rabbiin hin kennineef inni isuma hanqafadhe ta'us fooloo isaa nama 8 naa deemu nama 7 fi maal jaansanii naa fi ngoonu yoo ati kanniteef illee ngoonu follow barbaacha akkas godhata shaadaa follow baan akkamiin si nagaa qabdanii nama jedhan Oromoo keetu ergachuu jira nama tokko jalaa nuu buusa Oromoo keenyaas yoo beenxillee ta'e ni mara. Okay. Anu jala gabboo ol naqa. Ustaaz Hamdi. Aba hanga qalbii baay'istan gaafa duraa takka osoo isin hin barin zanni isin hin badeetiin bara amma jaalalli keessan ajjeesuufi wallahi. Hamaa taphattoo. Wallahi billahi.